Qeerroof qarreen baga gaammaddani, manguddooliin baga seedani, arra carraa dhiigaan harkattanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam nagaa fayyaa jirtu? Alhamdulillah, galata rabbiiti. Ililililililil, arra viidiyoo isin cina mul'attu tana gammachuu addaati. Tana dura irratti dalaga jeetiin viidiyoon tun xiqqisho turtee guyyaa 6 moo akkana geesseen sa'eefa bishaan kun bahe jechuudha. Gammachuu ajaa'ibaati. Gammachuu ajaa'ibaati, uummata keenya baga gammaddan, baga gammaddanii jechuudha. Viidiyoo tana wanni waraabuuf tokko gammachuu gaara mul'ataa taate tana, tokko gaafa nashiidaan tun waraabamtu gammachuu san yaa Rabbi nuu deebisii takka, lama ammas sinodoosii Itoophiyaa ta gara afaan Oromootti deebite maali, akkuma namni marti irraa dubbachaa jiru isaaniif gammachuudha. Nutis nuufillee gammachuudha gama tokkooni. Maali, balaa meeqaattu isaan keessa dhokatee nu dhawaa ture. Galee maqaa amantiitiin walitti dawoo godhatanii dur nu miidhaa turan jechuudha. Nuti durirraahuu islaamni harkan kannine, isaan arraan tana xaragamaa, balaan xaragamaa dhufaa jirti. Takkasiitii waliin haa dhaggeeffannu mee viidiyoo tana. Jabeeffadhaa tokkoomaa martinii. Qeerroof qarreen baga gaammaddanii, manguddooliin baga seedanii, arra carraa dhiigaan harkattanii, jabeeffadhaa tokkoomaa martinii. Ijoollummaadhaaf hin wallaallu arraa, gabrummaatuun nu dhaalaa durirra, gahee winii didaa dimne firra, nu gabrummaa hin dhaallu abbaarra. Facaatanii hin gubinaa carraa, yaa abbootii taalaatti nurraa. Facaatanii hin gubinaa carraa, yaa abbootii taalaatti nurraa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Facaatanii hin gubinaa carraa. Abbootii teenya baana gaalaa lama. Yaa Rabbi, uummata keenya kana tokko nu taasisi yaa Rabbi. Yaa Rabbi, uummata keenya kana tokko nu taasisi. Qeerroof qarreen baga gammaddani, manguddooliin baga seeytani, arra carraa dhiigaan harkattanii, jabeeffachuuf tokkoomuu fal'ini, arra carraa dhiigaan harkattanii. Laa ilaaha illallah. Laal meeqa yeroo. Yaa Rabbi, gammachuu gaafa sanii. Gammachuu gaafa sanii tana yaa Rabbi nu garsiisi. Arra carraa dhiigaan argattanii. Yaa Rabbi, yaa Allah, gammachuu gaafa sanii san nu deebisi yaa Rabbi. Jabeeffachuuf tokkoomuu fal'ini. Waggaa 150 faffacaane, takka taane cimuun nuuf hin taane, itti ilaallaa kottaamii tokkoomne, faffacaane diina gammachiifne, tokko ta'uu bu'aasii hubanne, tokko taane diina injifanne, tokko ta'uu bu'aasii hubanne, tokko Taane diina injifanne. Akkana gaa, namni gizee tokko ta'e itti argata, ittiin milkaawa. Tokkummaadhaattu bishaan kanallee nuu baase. Tokkummaattu arrallee dhabamnullee as nu eeysise. Eegale tokkummaan tun haalaan barbaachiftuudha jechuudha. Tokko ta'uu keenyaatu uummata kana akkanatti gammachiise. Taane diina injifanne, qeerroof qarreen baga gammaddani, manguddooliin baga seedani, arra carraa dhiigaan harkattanii, jabeeffachuuf tokkoomuu fal'ini. Guyyaan dabree akkan nu laalatu, arra laallee obsi. Tana dura gaa rakkoo meeqa qunnamaa turre? Rakkoo meeqa jechuudha. Garuu har'a gisee akkana bishaan faa jee nu gammachiisu ittiin obsina rakkoo gaafa sanii san hunda. Rakkoo gaafa sanii hunda ittiin obsina. Yoo bilisummaan dhuftellee rakkoo tana dura rakkanne san mara ittiin obsina. Hundaatu arra caalaa boru ka fooyyoytu, kana caalaa akkanaaf tokkoomtu, kana dinnaan nuun qoosuun hin taatu, qeerroo ka'ii dhorkii hundasiitu, kana dinnaan nuun qoosuun hin taatu, qeerroo ka'ii dhorkii hundasiitu. Waan nuun taane, waan uummataan taane, waan uummata Oromootiin taane, sabaaf amantiif hin taane dhorkuudha. Akkana waliigallee tokkummaa agarsiisuudha. Qeerroof qarreen baga gaammaddanii, manguddooliin baga seedanii, arra carraa dhiigaan harkattanii, jabeeffadhaa tokkoomaa martinii. Beeka namuu eenyuun nu fayyada kana caalaa hin barbaannu gadda qarreen baga gaanfattani maanguddoon. Aamin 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 ba'aa rabbi nurra haa buusu yaa rabbi ba'aa tana nurraa buusi yaa khaaliq aamin yaa rabbi ba'aa nurraa buusi yaa khaaliq yaa rabbi ba'aa nurraa buusi yaa rabbi ba'aa nurraa buusi. Baga seeytanii arra carraa dhiigaan arkattanii jabeeyfadhaa tokkoomaa martinii. Abaabileen kan koo qabsaawanii daddabarsaa nuun geenyaan dhaloonni bakkaan geey. Mee akka tachi ilaalaayye namuma dila kana Nama dila kanaa bishaan kana eeggata. Nama dila kana. Allahu akbar. Allahu akbar. Hawaasni gammade. Hawaasni qalbate. Qalbii miskiina. Wayyaa rabbii kiyya. Way. Tunoosa gaafame. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi gaafa kanallee nu deebisi yaa Rabbi. Yaa Rabbi gaafa kanallee nu deebisi yaa Khaaliqa. Gaafni kun gaafame gaafa nashiidaan tun baatu. Gammaddanii daldalaaf qonni qarreen baga gammaddanii manguddooliin baga seeytanii arra carraa dhiigaan harkattanii jabeeffadhaa tokkuma martinii arra carraa dhiigaan harkattanii jabeeffadhaa tokkuma martinii. Martinii. Mee laalaa qarreen akka utaaltu. Akka qarreen utaaltu laalmee dash jette. Eh! Akkana egaa gammachuu. Hayyuuf beekaan kanneen laffaatanii tokkoomsuudhaaf kanneen dhamaatanii. Yaa Rabbi yaa Allah. Kashaabaa isaatiin dhufee itti qabatanii sagaluma hagwooma qabuun gaa Rabbi sodaatanii bira fattaqullaa masadaatum jedhani. Akkana gaa qalbii miskiinaa yaa Rabbii kiyya. Yaa Rabbi qalbii miskiinaa hunda tujjaaromsi. Faatanii tokkoomsuudhaaf kanneen dhamaatanii tokkoomsuudhaaf yoo hin geenye loonii naa qalamaa warreen nuun jettanii hin qalamtan magan jenne sanii. Namni asirra gartan kuni namni suuraan isaa asirra mul'atu nama guddaa areeda akkana qabu kuni yoo barbaachisaa ta'e ni qalla jee gaafa san keessa jechuu gaafa bilisummaan jirtu san keessatti Yoo ammoo qaluu yoo barbaachisaa tahe anaa qalamuu jee. Sii galee? Dhiigaan biyya araarsuuf yoo ka barbaachisu ta'e ani haa qalamuu jee. Ani haa qalamuu. Bakka tee ana haa qalamu. Bakka tee ana haa qalamu atis. Yaa Rabbi yaa Khaaliq. Nama akkanaa murataa kana hunda gaa bakka tana bu'ee. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Dhabama. Akkasitti dhabama wal goote wanni. Yaa Rahmaan. Kan si didee labuu milkaawini hin qalamtan magan jenne sanii kan sin didee nulleen didne sanii qeerroof qarreen baga gammaddanii maanguddooliin baga seeydanii arra carraa dhiigaan harkattanii jabeeyfadhaa tokkomaa martinii. Lammiin waggaa dhibbaatan miidhamte furmaata sii kuufamaan harkatte kuufama sii qeerroon kafalatte Abiyyi Ahmaditti ol kennatte. Abiyyi Ahmaditti ol kennatte. Hayyee. Tun amma migaa nashiidaan isin haa galu. Amman baane. Amman baane amman baane. Hubadhaa jechuu barbaadeetti. Waywaa toltee dubbiin bakka hirqattee yeroo laachuuf qofatti hajamtee. Waywaa toltee dubbiin bakka hirqattee yeroo laachuuf Laannee qofatti. fi irraa dhabne garuu hin beekne amma akka waan irraa tuuta jennuuti fakkaatti. Qeerroof qarriin baga gammaddanii manguddooliin baga seeydanii arra carraa dhiigaan arkattanii jabeeyfadhaa tokkomaa martinii. Bakka eeyneen isii hin arkanne bakkan eegiinitti walit dhufne akka eegaa turreen hin simanne simannaasii walirrat daganne shakkiin godhin waan sanii raawwanne bilisummaa teenya lallabanne shakkiin godhin waan sanii raawwanne bilisummaa teenya lallabanne qeerroof qarreen baga gammaddan. Mee ustaazotuma kana ilaala kana. Yaa Rahmaan bakka isaan jiran nuu tiisi yaa Rabbi. Bakka isaan jiran nuu tiisi yaa Allah. Manguddooliin baga seeytanii arra carraa dhiigaan harkattanii jabeeyfadhaa tokkomaa martinii. Foon koo lammii dhaamsa kana fudhu yaa kan lubbuu toorra si jaaladhu as bood wilii rakkoo teen sodaadhu summaan tolii quufa dandayadhu. Umrii dheertuun siif hawwaa jiraadhu Asitti tolaa borus milkeeffadhu. Qeerroof qarreen baga gammaddani, Maanguddooliin baga seedani, Arra carraa dhiigaan argattani, Jabeeffadhaa tokkomaa martini. Arra carraa dhiigaan argattani, Jabeeffachuuf tokkoomuu fallini. Akkana gaa gisee Rabbi si milkeeyse sujuuda shukrii buuta jechuu. Sujuuda shukriidhaati buutee Rabbii kee kadhatta. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dhaamsaan qabaa dhaamsa hafuun qabne, Garii jira kan dubbiin fahamne, Cidha keenyaa kana kan hubanne, Keenya jennee kaniif itti qabne, Keenya tahuu kana akkan dhabne, Nu facaasuun beeki akkan taane. Keenya tahuu kana akkan dhabne, Nu facaasuu beeki akkan taane. Dhaamsaan qabaa dhaamsa hafuun qabne, Garii jira kan dubbiin fahamne, Cidha keenya kana kan hubanne, Keenya jennee kaniif itti qabne, Keenya tahuu kana akkan dhabne, Nu facaasuun beeki akkan taane. Keenya tahuu kana akkan dhabne, Nu facaasuun beeki akkan taane. Nu facaasuun beeki akkan taane. Qeerroof qarriin baga gammaddani, Manguddooliin baga seedani, Arra carraa dhiigaan argattani, Jabeeffadhaa tokkomaa martini. Arra carraa dhiigaan argattani, Jabeeffachuuf tokkoomuu fallini. Qeerroof qarreen baga gammaddani, Manguddooliin baga seedani. Kana gaayi Wanni jiru kana gaa Rabbi gammachuu nuu haa deebisuu, balaa akka kutellee Rabbi nutti hin deebisinii, tokkummaa Rabbi nu haa waffaquu, Rabbi nu haa tokkoomsu. Bakka jirrutti Rabbi nama hunda Rabbi haa nassaruu, rakkataa hunda bira haa dhaabbatu janna. Gaayii nashiidaa bareedduu tana ittiin bu'aaraadha, ittiin gammadaa. Warra insha Allah deebi'ee gara fuulduraattillee gammadu Rabbi nu haa taasisu. Inshaallah bakkaan nu ga'u isaa beeka. Tokkummaan keenya haa jabaatu. Takkanaati. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ummata keenyallee Rabbi haa gammachiisu. Nagaatti.